السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صبر زينم أدو أجايب سيسادا ديري بكان قلت هلول تجا ورمو يروها زو أكو بيكا مكالو لقدو كان جلق أبرت انفورميشين أقول سنبران قاتر لولا تقرأي في موتما فدرالا وجين ولت بقو لما تركان في دروني الآن مكلا كان سراوتين فرأتي والقبتي وديفان ولا مباجرو رساسا Tigraay irraa gara Afaaritti dhukaafame makkalaakaa saraawwitiin xiyyiitiin kun eessarraa dhufe? Eessarraa dhukaafame? Eeltiraadhamoo meeshaan kun eessaa dhufe? Lola kanaan dura waggoota dabran shanan har'aa ittiin geggeessaa ture ammoo meeshaa haarawaa biraati ka jedhuuf marmaara laaboraatoorii keessa galchee akkana godhaa jira. Yaa salaam. Biyyi guddatti hogguu isiniin jennu sababa malee miti. Kanarraan ammoo diroonii ofii isiitii oomishteen xilaa tarifachiisaa jirti jechuudha Itoophiyaan. Kanaaf paaworii biyya keessanii beekaa. jalqaba irratti odeeffannoon isa kana gama biraatiin gareen adda bilisa baasaa Tigraay ofiin jedhu warri lola jalqaban san kottoonfatanii waakkachaa jiran sababiin isaa humna ofii argan tarkaanfiin diroonii kuni maal akka ta'e lola Tigraay caalaa namni beeku hin jiru kanarratti hin amantammoo amantan waa'ee lolli maal akka qabuu fi miidhaa lolli qabu ummata Tigraay caalaa jeneraalota Tigraay caalaa namni beeku hin jiru anaafatti illee hin kijibna. Miidiyaa irraa ilaalaa turre jaruu keessa dhaabbatanii qaama isaaniitiin aarsaa kafalanii waa'ee lolaa beeku. Kanaaf mootummaan kun nuti gootota nuti jegnoota jennee fokkorree yoo deemne nutis jegnoota namni nuun jedhu har'a 4 kiiloo jira ijoolleen abbaa gadaa taragagga'uu nu barbaachisa. Falli jirus kanuma humnaawwan ta'u jiru. Karaa nagaatiin alatti karaa qulqulluudhaan alatti 4 kiiloo wanni jedhamu.